Ijoollee warri jala yeetu ijoollee gorsaa wanni shaklaa kana buqaasa jirti, meeqa irraa buqaasanii hin galte. Akkuma fudhatteetu fuulduraatu gaa nama jedhanii si kennate kan ajaa'ibaa. Seenuun nuuni azamaa seenuun aaya allaziidhaan seenuun tafkiima kenna jechuudha. Maaliif jechuudha? Shari'aan kee kun shari'aa guddaadha. Maaliif jechuudha gaa? Shari'aan kun وما أوتيتم من العلم إلا قليلا inni amire shari'aa laafuu miti. Ulfina guddaa qaba, hiriiwwan adda addaa qaba je'eeti bifa saniin jechuudha akkasitti dubbatee. Kaan ammoo tawsiyaan fide ka eenyu? Kanuuyi. Kanuu bichaa osoo hin ta'in ambiyoota meeqatu boodatti dhufuu deema? Sadii. Sadii fi tokko walirra kaan afurii. Ka afurii wasiyaan fide. Haaya, ka tokkoo wahiidhaan fide. Haaya, akkasi balaa isaa ilaalaa jirra. وما وصينا به waan ammallee isa dhaabne duuba shari'aa isinii godhe duuba waan nuti isa dhaabne yaa'ii. إبراهيم. Nabi Ibraahimiif ka isa dhaabne yaa'ii. وموسى. Nabi Muusalleef yaa. وعيسى. Iisafis yaa. Ka nuti isa dhaabne sani duuba shari'aa isinii godhe kanaatu shari'aa teessan yaa'i. Nabi Muhammadii keenya wajji walirra meeqa? Shani. Haaya, kana isinii godhe jechuudha. Maaliifi tawaafuqa gartanii amman gartee kutubaatu tawaafuqa gartanii ammaan tana jechuudha gaa muwaafaqoota jechuudha gaa hadiisawwaniitu haaya kan ambiyoota sadeen kana haaya irratti walii gale jechuudha ambiyoota shanan kana. أن أقيموا الدين. أقيموا الدين. أن أقيموا الدين jennaani yaa'i. Diin dhaabaadha jennaani. Allah shari'aa isinii godhe yaa diin dhaabaadha shari'aa isinii godhe yaa'i. Allah diin dhaabaadha shari'aa isinii godhe jechuudha. Haaya, waa laman seenaa mufassiraa ittuman dhiisaa badalattiin dhiisaa isa kanan seena duuba. Maaliifi badala gartee mafu'uula shari'aa sanirraa haa ta'uun ja'a akka kanan godhe tokkicha kanaanin seenaa isa tokko kan biraa kan seenus nin qaba. Kaan ammoo hedduu akkuma wal dhidhiibaa mahasina ta'wiilaa ta'uu hin dandeenye yaada jedhamu qabani. أن أقيموا الدين jechuudha diin dhaabaadha karaa isinii godhee jechuu shari'aa isinii godhee jechuu. Inni tokko isa kan mafuula jechuu shari'aarraa mafuun gartee amma badala ta'uu kan. Inni tokko immoo aaya tafsiiruma taate. Aaya, inni immoo wasiyyaa tahee wasiyyaa jara afranii tahee waxii Nabi Muhammad ta'e kun kami? أن أقيموا الدينadha. وهو inni hoo أن أقيموا الدينadha duuba. Diin dhaabaadha isa kana duuba. Diin dhaabaadha duuba. Diin kana dhaabaa jechuudha. أقيموا صفوفكم sinuma jettee ijoolleen. وأقيموا الصلاة sinuma jedhani. Haaya, dhaabaa jechuun kun maal? Ta'diila isaati. Jallinni isa keessatti argamuu dhabee irratti turuudhaan istiqaamaa irratti qabaatuudhaan jallinni keessa jiraatu dhabuudha. Isiin sun diin dhaabaa دين الإسلام kan إن الدين عند الله الإسلام. ولا تتفرقوا. ولا تتفرقوا gargar hin bayinaa duuba kana duuba inni mallee gargar hin bayinaadha yaayi. Firqaan hin jirtuudha mire. Tokkummaan deemuu qabdan, jam'aa taatanii deemuu qabdani. Inni firqaadhaan fudhannuudha. Akkasani duuba. فيه. Isa keessatti diinuun islaamin keessatti addiinaa saniin keessatti yaayi. كبر. كبر guddate duuba yaayi عظم وشق عليهم jennaan yaayi. Gaariidha كبر على المشركين. كبر على المشركين. Hayyee, akkasanidha. Akki amma jennu suni masalaan gariin ikhtilaafa ta qabdu jirti. Ikhtilaafa san akkaataa itti dalaganii wal gaaxamsiisanii wal saddaqan kan usuula مقارن بالكتاب والسنة jiraa mire bifa kanaani wal gaaxamsiisaa bifa saniin jechuu deeman jechuu rasuula ajaja akka itti kenne ta'uu jira bifa sanii walii gala cuftinuu jechuudha. Zaahirallee oduu gartee akka waa wal dhabullee fakkaate isa kana bifa saniin beekanii qaama isuma kanarraa fudhatanii bareechanii deemuun dirqama namarratti jiru kuni mani jedhanuudha jenneeti halaalaa jirraa. Guddate على المشركين mushriktoota irratti guddate takkaa'u isaan irratti jabaate maareen. ما تدعوهم. Wanni duuba ati isaan yaamtu yaayi. إليه. Wanni duuba jechuudha ati isaan yaamtu yaayi. Wanni duuba jechuudha ati isaan yaamtu yaayi. Wanni duuba ati isaan yaamtu yaayi. Isaan irratti guddate jabaate jaa. Wanni ati isaan gartee isaan yaamtu إليه gara baasanii taka isaan yaamtu jechuudha. Kunis maali yoo jenne? Ahkaamulee hedduutu jira. Kana malee sadarkaa tokkoffaarratti mataa isa irratti toohida jira. Mataa isa irratti ammas waan baraa'aa waa'ee Allah asitti gabbaramuu taabotaniif wantoota adda addaarraa qulqullinaa jira. Akkasani haa. الله. Allahu Allah yaa'ee. يجتبي. Yajtabiini marata duuba. إليه. Gara ifitti marata, gara ifitti marata. Ileehin Allaaf deebi'a, gara ifitti marata yaa'ee. Isa kan inni tokko. Inni tokko kam gara ifitti wali qabaa akka bishaan gartee eelaa bishaan wanni naannigaa ka jedhanitti jechuudha. Takkaa gara isatti fidaadha sadeen kana. Maaree duuba. من يشاء. Nama duuba maratuu fedhe, takkaa nama fiduu fedhe, takkaa nama walitti qabuu fedhe gamanatti deema malee firqaan ta'uu duuba. ويهدي. Akkasani duuba je'e yaa'i. Wayaadii ni qajeelcha duuba yaa'i. إليه. Gara ifitti ni qajeelcha duuba. من ينيب. Gara ifitti Allah ni qajeelcha. Allah yajtabii Allah sanit deeba jarri lachuuyi. Man yuniibu nama gara isaa deebuu qajeelcha yaa'i. Nama gara isaa deebuu qajeelcha yaa'i. Ni gattamsiisa bareechatirra kaayaayi. Namni isa jala namni gartee gara isaa deebuu kun namarraa is mu'mintoota lamaa kanarraa is jinnirraa isni seenaa mire. Akkasani dubbiin haa. وما تفرقوا. وما تفرقوا jechuu waa gargar hin baane duuba. إلا من بعد ما جاءهم العلم. Isaan waa gargar hin baane, isaan waa gargar hin baane. Eenyu baana duuba? Ahlii kitaabaa kana baana. Ahliin kitaabaa kun waa gargar hin baane yaa'ee. Firqummaan kan argame duraan jam'a turanii mire. Jam'a turanii mire. Firqummaan kun hin ta'u azaabaa jedhaniiti labsaa turan duuba kanarratti. Amantaan isaan hin baane. Haa eeguma beekumsi isaanitti dhufee malee illaa min ba'di maa jaa'ahumul ilm eeguma beekumsi isaanitti dhufee malee haaya isaan waa gargar hin baane jechuudha. Maal jechuudha eeguma gartanii haaya tawraatii fi injiilii fi hadiisawwan gartee ambiyoota sanii nabiyyoota lamaan sanii isaanitti dhufe. Eegasumaa gargar baan jechuudha. Bar firqaan eegasuma argamte. Tunis akkanumaa ba. Haaya akkasi duuba. Kanumaafu jallina kana kan qabatan eegasii ilmuma jiruu sila ilmiin kun jallinaa fi gargar bahuu kana nama dhoorgitii bire isaan hin dhoorgine immoo waan akkanaatutti argame akkana jedha duuba. Kana bareeda. Inni tokko isa kana. Inni tokko kam goota wantiin kun sharaa lakum je'eeti nutti jiraa mire. Durirraa qabee ambiyoota kana dubbatuunis shari'aa kana cufan shari'aa isinii godhe jaa jiraa mire. Nabi Muhammaditti gariin isaanii amanee garitti amanuu dhabuudhaan akkasii Abdullah ibn Salaam warri isa fakkaatu amanee kun amanuu dhabuudhaan waa gargar hin baane eega beekumsi isaanitti dhufe malee beekumsi kamiree qur'aanumaa fi hadiisni Nabi Muhammad ittiin dhufe kana ta'a gusan akkana tahaa haa lamaan kanaan akkatti seentaa maali dhiiroo wal dhabii kana wanni yaamu kun wanni faallaa nama godhee jam'aa kanarraa achi bahee hamma Nabi Muhammad idil fa innaka laa ta'dilu jeen hamma san takhruju minkum maariqaa faariqaa khaarijaa jee taasa'e wanti kun maaliif argama hogguu jennu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala himuu barbaadeti. بغيا بينهم. Baghyan baynahum jechuudha jeeyyaay qoodhaa dadhabbii jennaani iddoo isaanitti taateef jecha qoodhaa dadhabbii iddoo isaanitti taateef jecha inni tokko isa kana qoodhaa dadhabbii iddoo isaanitti taateef jecha takkaa'oo namaaf hin quudhine ba sheekummaa san inni sheekumne tokko dura sheekumee mire san ifitti qalbii namaa gara ifitti as deebisuu barbaade inni kun xannaq jedhe kana jee himaa ba gama biraatiin hoo bagyaniin kun haaya hasadan fassaruun keenya ammaan duratti dabarsineeti suuraa al-Imraan keessa bareechinee itti buune haaya hasuduuna kum jennellee haasoyneesa waa hedduu haasoyne suurawwan dabre keessatti sanii fi tafsiira riwaayaa jennee dhiyeessine haaya haqiiqan kadiraayaadhaa maali baghyan beynahum ol aantummaa mataa ta'uu namatti idduu isaanitti barbaaduudhaaf jecha jechuu ta'a. Haa isa tokko. Inni kun bagyiin ammas yoo mujaawazaadhaa mire? Wasana dabruu jechuudha. Wasana dabruu jechuun. Haaya maal jee sixaalaa jee haasaa haaya nawaynis kaase dheerummina jechuun namarra ol dhedheeratuu garte olaantummaa garte kana barbaaduudhaaf jecha jechuudha waldhabiin kan ta'e. Kunis adaawatan xilaatummaan jira waan kana ati gooteen beeku fayyumaa nagaa xilaata si godhatama. Alaa anna albaqiya azzulmu jenne watajaawuzu jechuudha ammas wasana dabru jenne walcudwaanu jenne haaya gaariidha jechuudha. والعدوان أما عداوتها في على أن البغي والظلم والتجاوز هاي والعدوان كن سبب له تا والداعي للتفرق تا وطلبا للدنيا تا والرياسة تا رياسة تا على أن البغي مصدر بغى بمعنى طلبه حقوقه كساني غاي خناف جچ ركو أمم إسا خنها هاي. ولولا كلمة سبقت من ربك. دارنا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا بجنة دبرسنة وأقسموا بالله جاء إيمان لئن جاءهم نذير جاءني دبي وأنا كسي ويقال يقتلوا فيه وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينات جئمس هاي كسني دوبا هاي. ولولا كلمة سبقت من ربك ولولا كلمة سبقت من ربك ودوبا جتشودا دبتين دوبا جتشتين دوبا دبرتي ربي خيت الرا دبرتي أرقمتو توباتي موجودة أرقمتو توباتي آي دبي سنقرا كمت دبرتي آي إلى أجل مسمى إلى أجل مسمى دركات روما ما تيتخني دبرتي آي oduu inni sun jechuu isiin tun argamtuu ta'uu baatte suni maali jenne hedduu hasaa turree mire ta'khiir azaabaa kana jenne haayya ta'khiirri azaabaa kuni garam deema gara ajala musammaa jechuun guyyaa sa'aatu mawciduhum jenna haayya gama sanitti duuba قال يتكول أجل الذي قضاه الله لعذاب في الدنيا بالقتل والأسر والذل والقهر خجل نخان ذلازم تر بريدة لقضي بينهم لما ترابط ملوي سني تجاز لي تلولن تنكسي لقضي فردين قد مدوبا دوسان تجتون سلام فردين ما قد ما سلام فردين جدوسان ما قد ما مالي في isa amane nagaa goonee isa kafre kana azaabatti roobsinee azaaba almusta'silii sani itti jajjarsinee ni duguunaami sila akkana sila akkana goona maaliif egaa liyazdaaduu isman je'eet hedduu hasaa turree mire namni kun waan dalagu kana gocha kana akka bareechee mana adabaa sanitti galuu if godhuun qabu haguuttatu jenneeti. هايا وإن الذين أورثوا الكتاب ياي ورين دوبا جتشودا كتابا راجفا من جتشودا ورين كتابا راجفا من ياي من بعدهم إيقالي كتابتي ياي إيقالي كتابتي ياي warreen gartanii kitaaba dhaachifaman jechuu eegaalii kitaabati jechuu ayya meekam goona ayya akki tokko jira akki tokko kam goona oguu jenne isaanan kitaaba dhaachifaman jechuun kun kennaman jechuma utuu kitaabuma jechuu ta'a min ba'dihim jechuun min ba'dil yahuudi wan nasaaraa takkaa'u kana goona aboo fuudha sirra eega yahudatii fi nasaaratii goota. Isaan kunis kitaaba kennamanii kuffaarri mushrikni arabaa kunis akkasumatti isaan fakkaatus qur'aanni kun itti dhufee jira akkana keenya inni tokko isa kana takkaa immoo inna alladhiina uurisul kitaaba isaanan kitaaba dhaachifamanii kennaman min ba'dihim jechuudha eega isaaniti eeguma ergooleen isaanitti dhuftee jechuudha yahudataa fi nasaaraan abufuudha yahudataa fi nasaaraan آية خاني إيجوما كتاب إسان أرجتني عامما يهودا خنا سارا جامكم خبودر أفجونا ها إني توكو خنا جونا هايا مال تجرا لا في شك إذا توكو كبار قريشي غورة لا في شك خيسة تجرا دوبا منه أكم جونا كتاب تجخنا دوبا ياي. Kitaabticha duuba qur'aantichumaa goona, adii adijuma gooneetuma. Ayya, gaariidha, akkas goona. Isa tokkotti immoo tafsiira amma gaa mushrika Arabaa san goone san hin baana ba. Mushrika Makkaa san hogguu goone, qur'aan gartee alkitaaba aliin ahdijuma qur'aanuma tahaa. Gaafa kaan ammoo tawraatumaa fi injiiluma sanuu taha. Akkana taha duuba. Haya. منه. Haya, gurri suuta jettus ni jirti. Uurisuu ja'aa jira, isii tana dursin ammoo karuu uurisuu tana. لفي شك shakkii keessatti jira منه kitaaba sanirraa مريب. مريب. Shakkiin suni shakkisiisaa kan ta'e, ifumaafuu ka shakkii fidu yaayi, akkas goona. فلذلك. Aaya, منه tana qur'aana irraa achi deebisanii Nabi Muhammad illee kan godhus jira, isuma qur'aanaa kanarratti hin didime. Haaya, akkas. فلذلك. فلذلك jechuudha jeyyaayi. Hayyee, فلذلك الاختلاف goota, tafarruqa kana goota, ikhtilaafa saniif jecha jennaani, ikhtilaafa saniif jecha jennaani, ikhtilaafa saniif jecha jennaani, taanaaf jecha, saniif jecha, tanaaf jecha, saniif jecha yaayi. Ismiin ishaaraa qariiba godhee fudhuun ta'ziima tafkiima waan kanaati jenne. Haaya, silaan saniif jechaan kanaaf jecha jechuma ta'a. Haaya, saniif jecha waldhabii kanaaf jecha, tafarruqa kanaaf jecha, ikhtilaafa saniif jecha. Inni tokko isa kana ni afichurraan sossooyin hin fiigin. Haaya, takkaa ammallee لفي شك منه jenne, shakkii saniif jecha lama. Haaya, sadaffaano haa فلأجل ما شرع لكم iidha jira. Haaya, waan shari'aa nuti goone saniif jecha waa sadii. Saniif jecha maal ta'uu qaba? Gaa firqaa kana akkanumatti itti dhiifnee taa'uun wayi taati. Khilaafa kana deemsisuu hin qabnu, ittifaaqatti galuu hin qabu namni kun. Kuni galuu qabaannaan dinnaan jahannamtu dhufuu deemaa qaba. Akeekkachiisee jiraa miree huntan. Hin akeekkachiifne. Haayya, لقضي بينهم jeen akeekkachiifne. Haayya, sodaachisee kaayee jira, bareechee kaayee jira. Kanaafu jechuudha, waa sadeen saniif jecha yaa. فادع. فادع الناس ati nama yaami duuba. Da'awaa godhuu qabdere, da'awaan dirqama barugguu wanni kanaa kun argame. Shakkiin hogguu argame, shakkii namarraa deemsisuudha. Waldhabin tafarruqaa hogguu argame, tana deemsisanii mataa walitti qabanii tokkummaan amantaa kanaan tokko ta'ee namni akka deemu jecha. فلأجل ما ذكر من التفرق والشك، فلأجل أنه شرع من الدين ما شرع جاء جرا سدين كان سينقا جرا سنم jecha nama yaami, gara tokkummatti nama yaami, wanni kun azaabatti nama geessa, nama yaami, namni akka as deebu nama godhi. Daa'im biralleen ka bakka kee dhaabbatu yeroo isaa keessatti, qarni isaa keessa yoo itti argam kana tahuu qabaa. Dirqama eenyu irratti? Nama waa beeku irratti jiru jenneeti keenya jechuudha duuba ajaja. واستقم. Isa tokko hafe, amma tokkicha bichaan na hafe. فلذلك lamatii tana ma'naa ilaa godha. فإلى ذلك، فإلى ذلك الدين المشروع diinii itti karaa godhamee jira mire, gana diinii mashruu'a ta'e sanitti فادع الناس nama yaamii uttadheetin jira. واستقم. واستقم zik jedhi duuba yaa'ii. كما أمرت. Akkuma ajajamtetti jennaani, akkuma ajajamtetti jennaani, zik jedhii risaalaatti geessuu kanarratti, zik jedhii quraana kanarratti, da'awaa kanarratti zik jedhii, zik jedhii duuba yaa'ii. Akkuma ajajamtetti jechuun akkuma Allah si ajajetti jechuudha. ولا تتبع. ولا تتبع. Atin deemin yaa'ii. أهواءهم. Fedhennawwan isaanii jalan deemini, jaalalawwan isaanii الباطلة ta'u وتعصباتهم الزائغة. ولا تنظر إلى خلاف من خالفك kana laalini, jabaadhuu, fedhennawwan isaanii jalan deemin yaa'ii. وقل. وقل. Jedhe Muhammaduu kiyyaasin ajaja. آمنت. Ani amane jedhi duuba. بما أنزل الله. Waan Allaa buusetti amane jiyyaa, ta'ziimaaf jecha maa godhe gaa quraanan jenne, waan Allaa buusetti, quraana ta'inna, hadiisa ta'inna, wahiitti ani amane, ka ammaatis ka ammaan dura dabres jechuudha. Sun maalirraa kan ta'e? من كتاب kitaabarraa kan ta'e, kitaabarraa kan ta'e duuba amane, isa sanitti amane yaayi. Garii isatti amane tu'minuuna biba'din wa takfuruuna biba'din famaa jazaa'u man yaf'alu dhaalika ja'a. Nuti wanni kanaan jennu hayyee garitti ni amanna keessatti ni amanne kaanitti hin amanne way qabnaare akkasii bifa sani jedhiitti miyaa'ee. وأمرت وأمرت أن إن أججم دوبا لأعدل بينكم لأعدل جتشود جياي والقتيسف جتشن أججم دوبا بينكم Iddoo keessanitti wal qixxeessuudhaaf jechan ajajame yaa'i. Iddoo keessanitti wal qixxeessuuf jechan ajajame. Haaya iddoo keessanitti wal qixxeessuudhaaf jechan ajajame. Akkana jedhiin iddoo keessanitti wal qixxeessuudhaaf jechan ajajame. Laamatti oguu bakka irra dhiifne kana ta'a. Takka olaa mizaa'idaa oguu goone tawkiidiyyuma goone iddoo keessanitti wal qixxeessuuttiin ajajame jechuu taha. Takka wal qixxeessuudhaaf jechan ajajame jechuu taha. Akka kana maal keessatti hogguun barsiisu kana gaa hogguun ammallee firdii godhu kun xiqqaa kun guddaa wayin qaba. Kun rahima kiyyaa kun rahima kiyyaa mitillee wayin qaba. Haaya gaariidha hogguun firdii godhu kana hogguu tabliiqa kanaatis hoo kun akkanaa kun akkanaa wayin qabaare arabbumaa jecha waan himu namuma biraan gaamire haaya isa kana. Inni tokko jira ammas kana hedduu kana kan ta'in tokkicha tokko hafe ammas. Haaya gaariidha li'aadila beeynakum jechuudha idduu keessanii fi idduu kiyyaa wal qixxeessuuf jechan ajajame takka wal qixxeessuutti ajajame jechuudha. Akkana jechuun maal jedhu walaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum jaa haaya akka nabiyyiin jiru san nabiyyichi kun jiru san kanaaf waan isin irraa dhoorge irraa wayin amma ani fi dalaga waan itti isin ajaje wayi fi hujitti jijjiiruu dhaba. الله الله يا ربنا ربنا ربي خين دوبا وربكم هاي أما اللي ربي خيساني دوبا يا لنا لنا نفتها دوبا يا أعمالنا دلقا وانتين يلي نما قفاب تاتو دوبا ولكم إسيني قفاب تاتو دمس يا أعمالكم دلقا وانتين سندوبا يا لا حجة بيننا وبينكم akkasanii duuba maantana gaariidha yaayi laa hujjata jennaani falmaa waan jirtu duuba falmaa بيننا waan taane falmaa waan jirtu yaayi baynanaa iddoo بيننا keenya fi duuba وبينكم iddoo keessanitti jechuudha masdaruma ta'etu yaana ittijaaji tajaani falmaan hin taane iddoo keenya fi iddoo keessanitti duuba wanni walitti falamnullee waan jiru yaayi maaliif yaa haqni mul'ate shara'a bayyana azhara jennee reefunta na dabarsine wanti hafen jiru jeeyaayi والحجة في الأصل مصدر من الاحتجاج متى بمعنى الدليل اللي نتا والمراد الأول وهو الظاهر خدراسا ها الله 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 يجمع بيننا يجمع وللنقاب دوبا بيننا iddoo keenya fi duuba iddoo keenya walitti ni qaba guyyaa qiyaamaa keessatti iddoo teenya iddoo keenya walitti ni qaba yaa'ee وإليه abdal maasharii sanitti wa'ilee garuma isaa qofatti duuba المصير deebiin garuma isaa qofatti yaa'ee deebiin garuma isaa qofatti yaa'ee mazdaras ni ta'a jenne akkana goonarra bakki deebiidhaa yoo jennes mataa kanaafu cufmaafuu hojii isaatiin galata galchaafi akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. والذين يحاجون والذين warreeyyaa yuhaajjuuna يحاجون warreen duuba falmu duuba في الله fillaahi jechuun fi fillaahi allah keessatti kanamatti falman jechuun allahuma kanaa way beekanii fi fayyana gabar toohida jedhanii waan biraa oofanii takka dhageesse warreen duuba falmu allah keessatti takkaawu diinii allah keessatti takkaawu toohida allah keessatti min baadi mastujiiba lahu من بعد ما استجيب له Asiin wata walitti tookiiduma goote eega duuba isaa owwaatuun godhame yaayi eega duuba jechuun allah sani owwaatuun godhame eega allah sani owwaatuun godhame yaayi allah fi moodhiiroo nabi muhammadiif haaya allahaaf takka nabi muhammadiif isa jibu lillahi wali rasuulillee ni jaakatani. Egaa Allaa fi ergamaa Allaatiif owwaatuun godhame yaa'ee. Haaya. حجتهم. Haaya. Jumlaa tana habara godhuu deema. Tuun silaadha. Kunis waama silaa san jala ma'muulaata jedhu ta'uun jala deeme. Haaya. Hujjatuhum. حجتهم. Hujjaan isaanii falmaan isaanii duuba. داحضة. Baaxila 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 mucucaattuudha jechuun baaxila. عند ربهم. Rabbi isaanii biratti baaxila. وعليهم. Maaliif zaa'ilaadha jechuuf deema? Hujjaan qabanii jechuudhaaf deema. Akkasanii dubbiin yaa ilawun Allahumaaf irra bareeda jenna qaruu Muhammad Nabi Muhammad illee naanuma seenu. Hujjaan isaanii baaxila rabbi isaanii biratti baaxilaadha jechuudha. Akka kana hujjaa jeemaa laama hujjaadha. Way hujjaadha. Shuba'a bar. والذين في قلوبهم زيغ فاتبعون ما تشابه خجو سني مره. Maali isaan kanaatu hujjatti yaadare akkuma dhiyoon tanaa sun jarri hujjuma jee namatti hin fidanne hunuukkatti nu qayyimillee jeen jenne maariyyollee jeen jenne ilmaa kana irra wayya jara kana irra wayya nama hin jenne yaa jarra hol shubaata fidanii barqataa mataayyatu shubaata fidanii mee maal jettaani وعليهم. وعليهم. Isaan irratti ni jirti duuba taatuudha duuba. غضب. Tamiinni tanwiina taaziimaa ka jennu sani tafkiimaa ka jennu sani dallansuun guddoo taate isaan irratti taatuudha yaa'ee. ولهم. Akka juummee maaliif egaa baaxilaani shubahaatani falmanii jechuufi kanaaf bar dubbiin amma soo maaltu isaaniif jira shubaatan falman waan ta'aniif. ولهم. ولهم isaaniif taadha duuba. عذاب شديد. Itaanni hedduu jabaa taate isaaniif taadha akhiraa keessatti yaa'ee. Waan hambifne bar dugugeetiin oofaa jira haa. Wanni kana alatti haasawu jiru ammoo du'aa sun illee kanuma deebisa malee. Maal jetta wanni hambisan jiru illee gaa. Hujjaan shubahaa kanaan jee malee hujjaadhaa miti. Daaxidaa jee mire mucucaattuudha bakka hin qabdu na biraan taane jennee ifaa bilisaan lafa kaa'aa jirra. ها منهم آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات كجن سنجا والذين في قلوبهم زيغ فاتبعون ما تشابه منه جلسي أوفا جلسان كن قرب جلسة هنا. الله. أنا والراسخون في العلم جئتودا الله الله يا الذي. الذي سسندوبا. أنزل الكتاب. أنزل خنبوس سندوبا. الكتاب. علينا ديا وقوت قرآن خنبوس سنجتاني reefu qur'aana bichaan godhee kute har'ammoo qur'aana kan hin buuse sanillee nin ja'a hadijaa godheetuma gama biraatiin jinsuma kutuballee nin godha akka laala kana kiraadhaa tokko maal godhe min kitaabinii san wayi tokko goone nagaraan shuu qabu jennee gallakkifnee mire haaya akka reefuun tana achitti qur'aana bichaa ta'etti asitti qur'aana bichaa ta'uu hin danda'u jechuudha akkuma gaafa min kitaabin kana kiraa san garte yeroo garis akkas ta'aliitu jinsiyyaa ta'a. بالحق. جنسي كتابا خنبوس سني وما كتاب جدم وكيكا كتابا تكو خنبوس سني تكا قرآن خنبوس سني بالحق. بالحق. dhugaan kan buuse sani jeeyyaay dhugatti saahibaalateen kan buuse sani yaay dhugatti saahibaalateen kan buuse sani akka kana akka dhugaan buuse dhugatti saahibaalateen buuse takka waan buusun isaa haqa ta'e saniini buuse waan akka malee way buuse kan nutti himaa jirte rabbii kiyya dhugoomsa jirra haa. والميزان. Akkasani duuba jeeyyaay والميزان. والميزان. ميزان اللي خني بوسي سنياي هايا غاري لا ميزان اللي خني بوسي سني ميزان كوني ميزان ما تو اصلتي مو ايه جا اوري غري ها سمو مرامو واري جاي واري هايا كون جمود ظاهرية جا ان كان خون هايا دوبا كاسيتي بوسي ميزان خم بوسي دوبا كغويا قيامتي مزنمو خبيرا بوسي. Kabiraa buusa. Kabiraa kun kam? Kama namni amma waa ittiin mazzanatee, waa ittiin gurguratee ittiin bitatu moo? Hoo, duuba san irratti ilaallatan maaliif bareechee bakka biratti maan tokko irra yoo kana taate? Aaya, haqa dalaguu jechuudha. Wal meezaana jechuudha. Haqas dalaguu kani buuse. Haqas dalaguu kani buuse. Namallee wal qixxeessuu kani buuse. Haqa bu'ee kanaan jechuudha. Hedduu namatti wal qixxeessanii haqa dalaguu kani buuse yaa'ee. وما يدريك. Mee maal jedha suuraa Hadiid lakkoofsa 25 haa seennu. Laqad arsalnaa rusulanaa bil bayyinaati wa anzalnaa ma'ahumul kitaaba jedhe. Wal miizaana jedhe. Laal hogguu kana jedhu kana maal kenna ree? Haaya, wanti akkana jedhamu kanaa diigamuu isaati bara. Liyaquuma annaasu bil qisxii dhaamire. Akkasii haqa dalagu sina haqa kanaan nama wal qixxeessuu kama jiru kana yaa'ee dhalata kanarraa kana. وما يدريك. Wamaa yudriika jennaani maalumaatu si beeksisa jeeyyaay. Mee maalumaatu si beeksisa? Haaya. لعل الساعة. Mee maalumaatu si beeksisa duuba? La'alla saa'ata qariibun. لعل الساعة قريب. La'alla saa'ata jennaani an qiyaamaan hin seehaan hin kajeela. Takkaa'u anna saa'ata la'alla maana annaatu jira je'anii. Axaarinfaan bareecheetuma inumaa jala bu'eewu. Wamaa yudriika jechuun maalumaa si beeksisa? La'alla saa'ata anna saa'ata qiyaama قريب. Dhihaataadha maaltu si beeksisa yaa'ee? Qiyaamaan kun qariibun dhihaataadha. Maaliin isaa dhihaataa? Dhufiinsa isaati. Dhufuun isaa dhihaataadha. Maalumaatu si beeksisaa? Inni si beeksisu jira? Inni si beeksisu jiraan jedha. Bara hogguu kana hogguu mudaarii an fide kana inni illee himu jedhanii takka dhageesseeti. Hogguu maadiiti hima jedhanii takka dhageesse. Haaya, inni si beeksisu jira? Aalima kabiraa haa si barsiisuu qabda? Hin jiru. Haaya, duuba hoo maaliif hin usi? Ani hedduu duraan waa hedduu hin jajjaru leeka. Hin jajjaru hin jiin usi, waan namni si hin jajjaqase. Akkanaa dhufa dubbi. يستعجل. Dubbiin kanaa dhufa. Inni nun jiru. Inni nun jiru bakka nama hin baafne seenu. Haaya, akkasani duuba. Qiyaamaan dhihoodhaa. Haaya, beeku beekumsisii kana maalumaatu haa si beeksisaa? Beekuu hin dandeessu. Haaya, maal jedhe? Inna rahmatallah qariibun minal muhsiniina jedha bakka argaritti. Haaya, rahmatallah osuma jiru qariibunii jedhe. Saa'ata osuma jiru qariibunii jedhe, ammas kabara kanarratti kabaranii zakkare jechuudha. Kanaafuu maal jedhan? Faciilii gaari ma'anaa faa'il kanaatu ka ma'anaa maf'uul irratti hammalamee, haaya, kabarri kun zakkaramee jedhan. Bukhariin akkana jedha. Inni tokko isa kana. Gama biratti immoo waan gabaabduu takkaa jira. Ta'aniisa kanaatu ta'aniisa lammaan tana jechuun haqiiqii wayi ta'e hin taane waan ta'eef jecha seerummaan eegamu maali? Homaan jiranii? Dubbiin diigame jechuudha. Gama biraatiin hoo anna saa'ata kanaatu ma'anaa ba'asiiti. Ma'anaa kaafaminsatii mire. Kana laaleti qariibunii kana zakkarellee yoo jenne numa dandeenya. Irfixannee jirra. يستعجل. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها. Ayyee, isin jajjarfata duuba. Isii qiyaama sanni jajjarfata. الذين لا يؤمنون بها, warreen isitti hin amanneetu jajjarfata. Warreen qiyaamaa kanatti hin amanne jechuudha. Maaliif kijibsiisuudhaaf jecha, hanjamaatti godhuudhaaf jecha jajjarfatan. Qiyaamaan jaansi yoo dhuga ka jiraatu taate ammaan tana nutti koottan jedhaniin isa. Duraanuu naatu isinitti hin dhufa wayin je'ee jedhame. Nabiyyoonni kun hin jennee bar duraanuu Rabbiin fidan jee. Durama waan yoomire hin beeku, waan hin beekne maal goota itti seetere bagan itti seete. Akkam nama godhuu barbaadaniiti jedha. والذين آمنوا. والذين آمنوا ورين أمنا يا يسنو للتوكيد بوتيت بعد. والذين آمنوا ورين أمنا يا مشفقون. نصداتا دوبا. منها. Qiyaamaa sanirraa numa sodaatan duuba. ويعلمون. Akkana Rabbiin duuba jee warra aman ilaalumame ilaali kaan laalime. ويعلمون نبيخا دوبا. أنها. أنها إسين قياما توني دوبا. الحق. حق جتشو نبيخني حق جتشو نبيخني حق جتشو ما جتشو ندفتيني تاتيني أرقمتي دامرة نتاتين ما بيخياي على dhagayaa dhagayaa takka obaraa duuba. إن الذين. Qida kenniti duuba yaay inna alladhiina isaanan duuba. يمارون. Hayyee alaa tanaa wajji maaltu jira hogguu jenne mokidoota sadii ta'a akkasi. Alaa dhagayaa takka obara inna alladhiina isaanan yumaaruuna. يمارون. Yumaaruuna falman duuba fi saacati qiyaamaa keessatti kani falman yaa'ee. لفي ضلال بعيد. والذين يؤتون ما آتوا وقلوب وجلة أنهم إلى ربهم راجعون جد برس سورة مؤمنة لكو سجاة مرت. آية إسانا قرتي قياما خيست فالمويا فالمويا لا ليمارون كل أين الرادي موجودة من المريات الراديمة من الممارات الراديمة من المراحة الراديمة هاي تكاو من مريت الأمان تنا نوقه jechuu san irraa deema mariitu noqo kajanna haashatti gaa gurduu isiidhaa haa qeeqatti ol dhadhae jechuu akka cobxuuf akka dubbii dhageessee hamiramni jirti hogguu jenne shakkii dhufa waan kanarraa mumaaraa hogguu jenne mukaasamaa tana haaya gaariidha jechuudha miryaa hogguu jenne shakkii mulaahaa hogguu jenne falmaadha isiinis. Isaanan falman qiyaamaa keessatti warreen falman yaa'i falmiin kun dhaqee maaliif miriyarraa deema yoo siin jedhan mararraa maaliif deema guja mulaharraa haa deemu maaliif deema yogguu siin jedhan namuma kanaatu bara hogguunii fi gartee amma wali bu'ee wali gallakkise kan namichuma duraan shubahaata san naannessu sanuu harkatti hin balleessitu namichumaan shakkisiiftu fidigaa dhiira yoo taate laatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. أبلوا إن تقبلوا خنا كروا لكم كلا وقال بدينا تاس تكنا تبي عندك سمع ميري دين كان خيست. لفي ضلال. مالغا نام جلچو چميناني وان إسا بira خام إسا خام بira jiru keessa baaftaa mire waan inni yaadisa baaftee irratti biiftaa barbadeechite dhooyte. هاي خنس فالمون أدلة كروبتي تقلكس الفدوبة هاي لفي ضلال بعيد. لفي ضلال بعيد. جلنا قرب قاتات قيسة جرياي أمن سيبت ويقد لالني دوبا ربيت سند ما سدوبا ياي الله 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 ياي لطيف لطيف بعباده قوت ياي لطيف بعباده لطيف بعباده ولف الديوان يقلب بيته الله دوب لطيف بعباده قبروت إسات الجنشودة قبروت إسات بطول أولاد ياي الله دوب قبروت إسات بطول أولاد ياي الله قبروت إسات بطول أولاد ياي كسبوتا الله سبحانه وتعالى قبروت إسات بطول أولاد ياي tol oolinsi kuni maalime isaanii rahmata godhaa jechuu ta'a isaanii rahmata godhaa isaaniif laafaadha isaaniitti tola oolaa jechuun tun maal jechuu ma beektaami wedhamaate jechuuf hin jedha mee akkam jechuun ammas ibaadii jee idaafan tashriifiyyaadha waan ta'ani gabroota isaa gartee maraxamoo sanii fi yaada jedhamu jira isa santu jira. Akkasitti duuba tola oolaadha rahmata godhaa fi laafaadha fi yaa isaaniif yaa inna allah rafiiqun akka jiru san garte isaaniif tola oolaadha isaaniif rahmata godhaadha akkasii isaanitti tola oolaadha akkana jechuun maali faayidolee jiru masaaliyaa isaanii eenyu argamsiisa haaliqa aaya madaarri jiru eenyu irraa deebisa haaliqa kana laxiif laxufarraa deema oguu jaanoo bakka lamarraa deema inni kone kana qaasimillee qaba sadiiro qaasimii wanni fiqee kun inni qaba roonga laxufarraa deema yoo jeen. Allahu Allah latiifun bicibaadihi, gabroota isaa jechuudha beekaadha, gabroota isaa beekaadha, beekumsi isaa qal'aadha. Duuba wanni tokkolleen kan isaa jabu hin jiru yaa'ee beekaa wayyoo. Yarzuqu man yashaa'u. يرزق من يشاء. Yarzuqu Allah ni razaqa duuba. من يشاء. Nama razaquu fedhu numa razaqa, nama razaquu fedhu nima razaqa yaa'ee, nama razaquu fedhu numa razaqa jechuudha. Wayuhrimu man yashaa'u jenna akka kaleessanitti. Ayyee, nama duuba isa hongessuu fedhus numa hongessa yaa'ee. وهو وما من دابة إلا على الله رزقها خجلنا سني ولبوا كم قولا كم جنة ما در قباهم قباجي ها يا ظاهرة إنما سنو مالين قيدمو قب مشيئة خنا قيدمو قب مشيئة خنا قيدمو قب ولم تدبي ها. وهو آية وهو دوب الله القوي العزيز. القوي سيدو قرتني جباتي سني دوبا. العزيز. العزيز سيدو انجبتاتي سنجيت كلمان كتار. من كان. من كان نمتي. يريد حرث الآخرة. يريد خفر نمتي دوبا. حرث الآخرة. أورو آخرا خنفر نمتي، أورو آخرا خنفر نمتي، أورو آخرا جانكا أورو جتون بيتاني، أورو جتون وانا كان حرسي جتون ما جتون القول بدر جنة في الأرض جنة هاي كنا قد أنقر ريوان إنسان أركب رجاتنا كنا قد أسا شتي كماذا وقلت أكو يرتو كم قوة تيمنا يا har'a keessa fi biroo nurraa guurtii bara tartiiba akkasii godhan malee hin taatu. Haya, akka kana amma akka kana jechuun isaa maal? Namni ooyiruu akhiraa kan fedhu tahee maaliin? Namichi tokko ilmi barata, ilmi baratu kanaan maal fedhe? Ooyiruu akhiraa fedhe. Namni tokko gaarii takka dalagaa jira, gaarii dalagu kanaan maal fedhe? Ooyiruu akhiraa fedhe. Ilmi isaatiin ooyiruu akhiraa fedhe akkam taare? نزد له. Onoo duuba jawaabni kana nuti isaan isaa fi idaana duuba. في حرثه. Ooyiruu isaa keessatti isaa fi idaana. Maali gaman jaabila sana faluu ashru amsaali asabi miti jenna akkasani kamasali hambatin hambata saba sanaabila inni oofne dubbiin takkanaati jeeyyaayee. ومن كان. Namni ta'ee. يريد. Kafedhu namni ta'ee. حرث الدنيا. Harsa duniyaa jechuudha. Ooyiruu addunyaa kan fedhu namni ta'ee. Ooyiruu addunyaa kan fedhu namni ta'e. Ooyiruu addunyaadha. Hayyee, ooyiruu addunyaa kan fedhu namni ta'ee. Ooyiruu addunyaa kan fedhu namni ta'e jechuun ilmi isaa kanaani maaliif qara'e? Ijoollee deemi deemi asii dhabame deemi hin dhageessi gurraan. Ooyiruu akhiraa haaya ooyiruu addunyaa tana namni kan fedhu ta'e jechuudha. Laal, ilmii tana wanni baree booda hogguu baratee je ittiin qubatuu deemaa mire, sheeni haa gandarraa waa nuu guruuf deemaa mire, agarma gonaa miti, hamilee isaatu kanaa mire, hamilee isaa silaan kana ta'uu qabdu gaa sheeni akkana siyaatti haa yaadu, akkasitti haa oofu, ati akkasitti roofin hogguu gandi namarraa hanqisellee maal hin jeenan. Gaaf tokko haaya gaaf tokko bakka biraa wanni hogguun gaddeemu akkasitti namni sirraa dubbatu hin jee, nama sana inni dubbatu hin qabu, yaadullee hin qabu, inni tama rabbii san jeetu dhiisuu qabu, namni irraa haa dubbatu, rabbi afaan haa kaa'u nama. Waan gandi jeesan hin guunne warri isin jiraatu qaba. Yoon jiraatin atummaa yoon if waan sanaan guunne ka jettu rakkoo uumamte duuba. Hogguu amma barattu soo akkasa, hogguu khayrii takka dalaydu soo akkas, kabiirummaa gandarratti waan gandarraa nyaatu takkaa shahriyyaa waa guuru hogguu waa qaraasu seene bara warra madrasaa keessa warri isaanis ifii fi achi dhaabbate, inni isaan duraan waan rabbii nuti dalaynu jedhanii akka dhaabbate bayan jedhan, waan dilaa dilii dilaatiin gaafataman malee sun dilii isaanii. Duraan wanni rabbi akkas godhan jirti jirtu jedha. Namni ooruu addunyaadhaa kan fedhu namni ta'ee soo. نؤته. Amma laa reefun tana hogguu ta aakhiraa ju'u sani, man kana yuriidu harsal aakhirati nazid lahu fi harsi hogguu ju'u san, ta aakhiraa tana malee ta addunyaa ta isaa dubbate. Jambii sila uxima biha silaani rabbiin irratti qananiisa bareecheti, uxima fiha fi dunya wal aakhiraa ja'a jirraami, sila bareecheti jechuudha gaa rabbiin irratti qananiisa. Maaliif jechuudha ka galata isarraa kan nyaatin jennee waa hedduu kaafnee haasofnaa mire. Haaya, jambii waa'ee aakhiraa keessa isaa qopheeffame kana laaluudhaan isii san dubbatuun hin barbaachisu jee bira dabre. Amma laal nunootama aakhiraa bichaa hogguu kaasu bati ta aakhiraa tana, ta addunyaa tana bichaa hogguu kaasu, ta addunyaa akka dubbateef garte. Nu'tihi, nuti isaaf kennina, minhaa منها. Shi'an minhaa, shay'i isirraa ta'e kenninaaf jechuudha. Isirraa ni kenninaafi shay'ii duuba addunyaarraa ta'e kenninaafi, shay'ii addunyaarraa ta'e kenninaafi yaa'ii. وما له. Haaya, akkasani duuba takka dubbii kana dhageesse maa qasamnaahu lahu jechuun oluu tahaawana bihi jee walam yaxlubuhu ja'aba san isaa kennine jechuun. ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها akka kana. Haaya, maal jee suuraa Israa'el keessatti? عجلنا له فيها ما نشاء jenne akkati waliin qayyadala. Amma kuni نؤتيه منها, nuti isa sanni kenninaafi شيئا منها, shay'ii isirraa ta'e ni kenninaafi ja'a jiraa mire. Akkanumatti namichummaan kun iraadaa namichaatiif jecha wayi kenneefi. Maalin kenneef? Mashii'an kiyya yoo waan sanitti rarra'e kennaafi, hiree isaa kennaafi, waan duraan qaddareen kennaafi. Akkasi malee inni gaa dirqiidha na dalasiisu numan jirreedha hanga kana dubbi. وما له. Akkasani ما نشاء dubbiin takkasiiti. وزر أن لا في الكافر وتخصيص بغير مخصص, kaafira jechuun qaba. Kunilleen keenya kunillee waan biraa kayaatu jiraa mire. وما له. وما له. Isa saniif waan taane duuba. في الآخرة. Akhiraa keessatti isa saniif waan taane. من نصيب. Qonni tokkollee waa isaaf hin taane, qonni tokkollee waa isaaf hin taane. Maaliif gaa rabbii jecha way dalageere? Rabbii jecha kan dalagin rabbi maal godhaa galata qabataafre? Namoota duraan garsiifatan san, kan dhageessifatan san, ka waan sani jecha dalagdan san, galanni keessan sanuma jahan jee jarri isin haa galchuu waan akkasumaaf hiriyaatan. Inni kun ammoo galeefuu jiraa mire, argattaniidha mindaa keessan. Akhiraa keessatti qonni tokkollee isaaf hin taane jechuudha. أم لهم. Kaafira keessatti buute buutullee duuba uumamni isinuma qabata yoo nu keessatti illee wanni akkasii argamte duuba dubbii namaadha ifee gammalee waan taatu yaa'ee. أم لهم. Hayyee, أم لهم شركاء. أم لهم شركاء. Munqaxiyaa goona moo mucaadilaa goona? Haayya, munqaxi uumamee haa goonu. ببل والهمزة jee بل ألهم jechu ta'a, بل ألهم jechu ta'a. Samii lakkii isaaniif ni jira duuba. شركاء. Shariikaniitu isaaniif jira duuba, shariika jamu shariikin, shurakaa hedduutu isaaniif jira, shurakaa hedduutu isaaniif jira sayaayii. شرعوا لهم. Gaari, waan munqaxiyaa taate ولا بد من سبق كلام خبرا أو إنشاء جاء يضرب عنه كسر ويقرر يجو ما بعده كخان وما سبق. أما قوله شرع لكم إيساني، شرع لكم من الدين الآية، فهو يجو معطوف عليه يجو. هاي، وما بعده تتمة جاء, واني أتشبودا تتمة إسا خناتي. هاي، أكساني isa kana kana godhun danda'a, mu'adilaa godhin lima danda'ama. أقبلوا gaari الشريعة, أقبلوا الشريعة sadhiiroo jalatiin shari'aa qeebalanii mu'adilaa sana gunbugonum sa shari'aa ni qeebalanii jalantiin kun isaaniif ni jira duuba, shurakaa isaaniif jira jechuudha. Shurakaa inni kun maali? Taabotan tanaa fi shaaxiina tana baana. Haaya, warreen isaan jala deeman ooliyoota isaanii kana baana. Haaya. Shara'uu lahum. شرعوا لهم Isaan saniif kagaraa godhan duuba. من الدين. Diinul islaamirraa jechuudha. Isaanan saniif kan karaa godhan duuba. Diinul islaamirraa kan karaa godhaniif yaa'ee. ما لم يأذن به الله. Akkasani duuba jeeyyaay. Isaaniif kan karaa godhani shari'aa kani godhani mazhaba ka godhaniif duuba. Min addiini diinul islaamirraa duuba. ما لم يأذن به الله. ما لم يأذن به الله. Waan Allah duuba isan hayyamin yaay. Waan Allah isan hayyamin yaay. Diinii Allahn isan hayyamin yaay. Diinii Allah isan hayyamin jechu. Hayyamatti hin baasin jechuuf deema. Haaya. Kana shirkii fi ma'asii fi bidaa adda addaa kana jechuudhaaf deema. Hayyamni Khaaliqa irraa wayi jira. كل من ابتدأ يدخل في عموم هذه الآيات. جاء شافعي جاء أمو مالك ما جاء. كل من ابتدأ يدخل في عموم قوله تعالى قد أكملت لكم دينكم. خجوخا دين إدو لا جتو وانت ببريدون حسنان تكو تكو بدان حسنان نجرتي خجو أكن هقو أصبعي وسمين قبض جنو أكن أمره من لم يعمل وسما جن كل بداية دلالة وسما جنو waan biraatiif deema jedhu akkasani waan Allah isan hayyamin yaa'ii qattin ajajanii jechuudha khayratti hin baasin jechuudha. ولولا كلمة الفصل. Waan joomee akeekkadhu reefum tanas furqaasan irratti jaamire ammas waan joomee dhageeffadhu furqaa kan ta'en haaya waa'ee bid'aataa kanarratti ja'a waan shari'aan alaa kan hadiisa fi qur'aan hin qabne irratti ja'a. ولولا كلمة الفصل. ولولا كلمة الفصل. Odoo jechi firdiidha duuba mawjuudun argamaa ta'uu baatee duuba. لقضي بينهم. Silaan duuba jidduu isaanitti firdiitu godhama yaayi. Silaan duuba jidduu isaanitti firdiitu godhama yaayi. Silaan jidduu isaanitti firdiitu godhama yaayi. Silaan jidduu isaanitti firdiitu godhama duuba. Silaan duuba jidduu isaanitti firdiitu godhama yaayi. Silaan jidduu isaanitti firdiin godhama jechuudha. Jidduu isaanitti firdiin godhama jechuun qiyaamaa jechuudhaaf deema. Duraani qiyaama yeroo kana haa taatu jennee mire sila ajajjiirsineeti musiibaatti buufna ja'a. Takka azaaba isaalati jenna. Dubbiin achuma. Jidduu eenyutti? بين المؤمنين والمشركين جتنا. بين المشركين وشركائهم اللي والرجوع جرا. أكسني الدو إسانة سلام برديتو قدام بين المؤمنين والكفار غنتها بين الكفار والمؤمنين هنتها. وإن الظالمين. وإن الظالمين ظالمتون مشركون جتشو إساتي دوبا. لهم. استغراق كل ظالمين ما تقل ويخيسا بايري. برتو كلن كيسان باو. هاي جبني قديتي علي رنك أمير استغراق قبق عيدا إسا أكدوري متي. هاي ظالمتون جتشو دايا ظالمي هاي لهم. لهم. إسان نجرا دوبا. عذاب أليم. إتاتا الدلال ساتيت إسان جراي. إتاتا الدلال ساتيت إسان جرا جتشو. هاي إستي بانا الدنيا آخرت اللي بانا كسبانا. هاي سنعزم مرتين جامع سورة وني طبعا. هاي كست إسان جرا الدنيا في آخرة كست إسان جرا. وإنا قد في دقرده وأنا تقوتو سلانغا كلمة الفصل سيرت أتفو بربادتي. خرو متواتر تا استئنافاتنا جنات جالني دبر سيتن دبر. ها. ترى الظالمين. ترى الظالمين ظالم توتني قرت يا محمد ومشرك توتني قرت ظالم توتني قرت دوبا يا مشفقين. خصداتا قرت مما كسبوا من جزاء ما كسبوا جناني هاي دلتا وان چراقان الرادوبا خصداتا قرت دوبا يا آخران صداتا جنة جرى ميرے آخرا خیست گاگا آخران انسان صدا نسون انسان صبا جان سن کجب سیسن سن گافا ارگمتے مال تو ارگم خنا ارگما. Jazaa waan isaan carraaqan irraa dalagan irraa ka sodaatan garta duuba akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. وهو Silaan sodaatanis sodaatuu baatanis arra bu'aan isaanii dhufa hin jiru. وهو واقع بهم جونهم. وهو واقع بهم. وهو حال جزان سني دوبا. واقع بهم. واقع بهم. Isaanitti argamaa ta'eeyyaay, isaanitti argamaa ta'eeyyaay, واقع بهم isaanitti argamaa ta'eeyyaay. Akka kana isaanitti argamaa ta'een sodaatanuu sodaatuu baatanis way jalaa baaniire je'aa jirran. والذين آمنوا Warreen amanayyaay وعملوا الصالحات kan gaarawwan carraaqatayyaay في روضات الجنات. في روضات الجنات jennaan jammu روضة jenne caffee jannatawwanii keessatti ta'an duuba caffee jannatawwanii keessatti ta'uudha. لهم Aya caffee maali iddoo haasaa turre caffee jannatawwanii keessatti ta'uudha. وقد مضى بيان هذا في سورة الروم في أكخانة وروضة الجنة أطعم مساكنها كما أنها في الدنيا لأحسن أمكنتها كجأم خانة. Ayyee caffawwan jannatawwanii keessatti ta'uudha. لهم الموضوع النزه الكثير خضرة خجان كان ها لهم إسان من جرى دوبا. ما يشاءون. وعن إسان فرانيت إسان بجرى. عند ربهم. إسات إسان بجرى دوبا عند ربهم ربي إسان برت إسان بجرى ربي إسان برت إسان بجرى. ذلك ما للرعيت الظرف متعلق بالجار والمجرور قبله آني متعلق بما تعلق بالجار والمجرور قبله جتتا akkasii dubbiin kakkasiiti kajoolleen jettu san haa. ذلك Isaaniif ni jira waan fedhaniitu isaaniif jira rabbi isaanii biratti isaaniif jira haa. ذلك ذلك suni duuba jechu maskoorin suni ذلك maskoorin suni maskoorin suni maskoorin suni هاي ذلك مسكور سن ما يشاءون نساني تون سوني هاي مالي ري. هو هو إسمات دوبا. الفضل الكبير. الفضل الكبير يجون تلول سقدات ياي إسمات تلول سقدات ياي همنات همنات وصف ما خنق أمن ياي خنق لنغراقي كاسابي غتن جين دوبا dubbiin takkasiitti jeeyyaayee. ذلك لا كفر ذلك خنافي أما سنو ديبت ذلك ونو إني سني إني سني إني فقوجر سني تعظيم الجتشا كان جدا واني الله واني الله حرام الرا إساني خلفيس سن جتشودا هاي الذي إساساني يبشر الله. يبشر الله الله خقمتشي سساني دوبا. عباده. به قدر القاعدة إساساني كان قمتشي سساني يبشر الله والله كان قمتشي سساني به إساساني كقمتشي سساني قراتين غاري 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 يبشر الله يتون أبشر الرادمتي kun gartee gaari yabshuruhullahu jedha yabshuruhullahu ka Allah gammachiisu sani jedha akkas jedha taffiifaatunis hiikati takkum آية ذلك إني ثم أعد الله له جيش من الكرامات تكاو ذلك تبشير سنفول درلالي الذي إساسا يبشر الله الله gammachiisu ساني به إساسني عباده قبرو تيسا gammachiisu sani الذين آمنوا. Gammachiisun maal jenneen maal jette setuuma takka beektu warri waa guuru sunillee ni beekaa bara oduu gammachiis الخبر سار يعني. برات سنجل يرى دوغنتي ديبتر وي ومن ها قربا. Manni waa galanii waa galan. Haaya. الذين Oduu gammachiisaa miti kun. Akkasan gabroota isaati. Allaziina aamanuu. الذين آمنوا Bar gabroota jechuun duuba. Allaziina aamanuu warreen amanan sanii duuba. Warreen amananii wa'amilu saalihaati. وعملوا الصالحات Dalaguu gaarawwan carraaqqatan sani jammu saalihatin jenneeti. Alirranna keessa giraaga godhe yaayi. Madalla alee kitaab wa sunnaa waa takka illee nafne yaayi. Asuma jira duuba guutummaatti. قل لا أسألكم Akkasani bargabroota jechuun warreen akkanaati gaayi. Onya warreen gartee saaliyoota cufa dalagatee Allahatti amane kana. Qul yaa Muhammadoo لا أسألكم hawaa isinin kadhadhu jiin duuba. عليه Alaa tabliiqi risaalati ilaykum ergaa gara keessan geessurratti hawaa isinin kadhadhu yaayi. إلا أجرا Gaay. Maal gaa? Illa almawaddata. أجرا Ajiran damoosa tokkollee waa isinin kadhadhu faayidaa takkallee nafii jehan kaana. Faayiduma takkallee waa isinin kadhadhu damoosuma tokkollee waa isinin kadhadhu juulii takkallee waa isinin kadhadhu dubbiin takkasiiti yaayi. إلا المودة إلا المودة في القربى. إلا المودة في القربى إلا المودة في القربى أكخنا آية إلا المودة في القربى أنا خيسا تو دوبا أنا خيسا قريبا خيسا تو نجالة ملي نجالة ملي أنا خيسا تو نجالة ملي في تنصبيات الإليا قولي أكسينا إلا المودة في القربى جناني أنا خيسا تو بسن جالة ملي دوبا وانت تكالي خيسن كرت انجيرو saniif yoo nama tanfatan malee jechuudha muqatuma goone hayyee angaarii laakiin anta wadduun liqarabati minkumii kana garte akkasanii anaanaa keessan ta'uuf jechuudha jaalatu malee hayyee gaariidha gaariidha masdaru muqaddarun hayya bi'an jechu bi'an wal fidhii jee والقربى مصدر كالقرابة جاء كبشرى جنة وفي بمعنى الهم التعليل وهي السببية خنا ولم يكن ذي قرابة بالاسم إن تفسير خنا تفسير سديت تكو إسا خنا خيك تكو إسا خنا من جيجي غنا إلا المودة جتم في القربى أنا غيزا تونا جالة ملياي Tanaa jira malee wanti biralleen hin jiru. Ani isin kadhatuun hin jiru yaa'ee. Akkanumatti hin bilaashitti nama barsiisaniin kuni. Akka kana inni tokko. Takkaa'u illa almawaddata fil qurbaa. Kaa'inatan fil qurbaa. Qurbaa bimaanaa bushraa. Haaya akkuma bushraati masdaruma akkasii. Kanaafuu jechuudha aanaa kiyya jechuudha. Jaalala aanaa kiyya keessatti sabattuu taate malee achi keessa mijjeeffattuu taate malee jechuun aanaa kiyya eeyyee jaalatuu malee jechuu ta'a. Aanaa kiyya san jaalattanii maxxanfatuu qabdanii laakinnaadhaa. Isii kanaa jiraa jennaan. Isa meeqa isa lama? Inni sadaffaa maali? Xiqqishoo inni kun waa hedduu jaballee miti. Bukaariin ammoo tafsiira riwaayaatiin ka duraa san jala bu'ee akeekkadhisi. Haaya tafsiira duraa san jala bu'e. Ta amma aanaa rasuulaa kana osoo hin ta'in. Haaya maaliif ummatuma Qureeshii kana guutumattu ummatuma Arabaatu haaya ummatuma cufa keessattu qaraabatu Nabi Muhammadii jira jenna. Arabni kun walitti tokko beeka. Haaya akka Oromoo walitti takkaatan. Haaya akkasanitti jechuun qaraabatu jira. Aanaa keessan ta'uudhaaf akkatti na jaalatanii yoo na maxxanfattan malee. Ana ammoo laa tajidu qawma yu'minuuna billahi wal yawmil aakhiri yuwadduuna man hadda Allaha mire an jaa kiyyaan taatu. Jaa keessanii hoo ni taatiin isin kaafira. Mira hin mummurinaa jee. Aniin kun keessa yoo dubbiin jabaatteellee dhiiga kiyya na maraa maraa jeen akka Doktor Abiyyi dhiiga maraa maraa jaan yoo dhuguma keenyaa miti ka jettan taatellee hanjamaan godhina dubbiin isa kana aaya takka aanaa kiyya jaalala gartee aanaa kiyya keessa taatuu taate malee raggaatuu taate malee jechuun aanaa kiyya naa maxxanfatuu malee wanni murtaniif hin jiru. Kanatti amanellee natti anuma amane malee akkuma kiyyaati walitti tokkoomi sabni waliin nu tokko akka sani. Takka illal mawaddata tuni baaridaadha hedduun fassaratiniini. Aayya gaariidha tana hedduun fassaratiniiti illal mawaddata fil qurba. Haayya Allaaha fi ergamaa Allaaha jaalatuu malee haa hujeelee gara Allaahatti isin dhiyeessitu haaya dalaguudhaaf jecha jechu ta'a. Minna kun akkana ta'a. Isa duraa saniitu irra bareeda. Riwaayaani wal qabate diraan kun riwaan wal qabataa jira dhugaan. ومن يقترف Waman yaqtarif namni dalage حسنة gaarii takka namni dalage duuba نزد له مما جو ما أسألكم عليه من أجر إن أجر إلا على رب العالمين جاء شعراء خيزت قل ما سألتكم من أجر فهو لكم جاء سبق خيزت إن أجر إلا على الله جاء ها يا سورة فرقان خيزت يو إلا من اتخذ إلى ربه سبيلا جاء أكرمت خان الأنوان أكسين قامني yoo fidanii biliyoona tokko miliyoona tokko takkaa 5000 illee taatu 10 illee taatu kiishatti si dhiibe yoo Oggusa ni hoffatta. Inni hoffatta gaafa. Ayyamee jira. Isii ayyamee jira bara. Akkanumatti uummatarraa kaatee ayyamee jira bara. Oggusan akkatti buuf jettee tuustee teesse. Haaya wanni kenne oggus hin jeegaa wanni maal jedhan akka wanti immoo maali? Maali wanni takka? Lakkoofsa san kenne ogguu jees ni kennita oggusan. Abu maaluma taatan duuba uma rakkoon hin jirtullee rakkoon jiraatu baattu as kennaa as kennaa. Haaya duuba hoo baankii dhayitee naa dabarsita amma hoo waan akkasiitiin moobaayilumarraan dabarsa as keessaa qabda as keessaa qabe wayyaa naan jette kana duuba asumarraa achi dabarsuu danda'e ee asumarraan sii dabarsa. Ogusa rakkoon hin jirtu. ومن يقترف Ati asii haafii waan bira oofu. Warra rabbii jecha dalagan usii waan biraati jecha dalage khasaaraa seenu. ومن يقترف ومن يقترف ومن يقترف jechuudha abuu namni dalage حسنة يكتسب jechuma hayya حسنة gaarii takka ka dalage duuba نزد له nuti isaaf daballa duuba فيها فيها isii saniin keessatti jechuudha isaaf daballa duuba gaarii saniin keessatti hasanaa san keessatti isaaf daballa حسنا isaaf idaana isaaf daballa حسنا gaariidha isaa idaana gaariidha isaa daballa duuba yaa'i gaariin tun jechuudha المودة في القربى يدخل في ذلك دخول أوليا jenna inni seenaa ba naannoo tanatti jiraa mire umuma kanaa keessa jechuudhaaf hin deema. Tadaa'ufa isaa goona jechuu laali amma mudaa'afuma saniin husni jeekatti asitti garte as keessatti baleen jiru jennee akkatti itti wal yaamani haa. إن الله إن الله الله غفور غفور hedduu araaramaadha duuba شكور شكور hedduu gartee shakkaraadha hedduu shakkaraadha hedduu shakkaraadha yaayi warreen qaalii isaa godhu kana hedduu shakkaraadha. Allaallee ni shakkarani allaallee nama shakkaraasa. Shakkarallaa hin jennu gaaf tokko saree obaasisan. Haaya akkana maanaan akkana jechuun maal jechuudha? Gabroota kiyya je'ellee ni faarfataami. Galatallee hoo ni galchaafi akkasan haa. أم يقولون أم يقولون jechuudha. Kana takka malee mu'aadilaanumaan jirtu duuba. بل أيقولون jechuudha. Salakkii samii lakkii isaan duuba ni jedhanii yaa'ii. افترى افترى ni uume jedhanii duuba. على الله Allah irratti uume jedhanii yaa'ii. كذبا Kijiba Allah irratti uume jedhanii Muhammadin kuni kijiba Allah irratti uume jedhanii yaa'ii. فإن يشأ Muhammadiin kun kijiba Allah irratti uume jedhanii jechuudha. Maal keessatti? Waa'ee Qur'aanaa kanaan keessatti maal keessatti immas da'awaa nubuwwummaa tanaan keessatti Allah irratti kijiba uume jedhanii da'awaa nubuwwummaatii fi Qur'aana Rabbiin irratti buuse jechuu kanaan keessatti Allah irratti kijiba uume jedhanii salakkii isaan akkana jedhanii. Maaliree? فإن يشأ الله فإن يشأ الله جياي الله يوني في فدي دوبا يختم كساني جتشون في لشرتي قولي في التقاء ساكنين دبين كنتاتي الله يوني في فدي دوبا يختم على قلبك. يختم على قلبك. يختم دوبا نشوفا تكاو فرمادا قودا على قلبك وني خيت الرتي firmaadha godha firmaadha godha firmaadha godha firmaadha godha takkaa'uu ni cufa ni cufa ni ashaga ni ashaga dubbiin takkanaati jeeyyaa yoo fedhe jechu maali khuzlaana si godha jechuu moo akka qur'aanni kun silaan sirraa dhufne godha jechuudha khuzlaana sanirra isii tana bareeda jedha akkuma qur'aanni jechuudha sirraan dhufne gartee akka wayiin sirraa godhamee waa himuu hin dandeenye akkas silaan si godha jechuudha. Odoo akkas si godhuu fedhee jechuudhaaf deema. Akkas godhuu wayi fedheere. Quraanni kun sirraa haa argamuudha fedhee sirratti khatmii wayii irraa qaba. Dubbiin takkanaati. ويمحو الله. ويمحو الله jennaani Allah duuba jechuudha. Ni haqa Allah duuba ni haqa yaa'ee. الباطل. Allah ni haqa Allah ni haqa. الباطل إسا باطلتين حق دوبا إسا باطلتي الله نحق ياي ميد بنت بجبدو نما قبطو دي ما أخيك هاي أما استئناف قونا إسا خنا استئناف مقرر لما قبله من نجي ابتلاء جاجرا أكس قوتا بلاغان إسا ويمحو الله الله نحق سلاني واوتي تكا جرامي haaya silaa isii jira haalatti sinaafati wanni takka hin jirtu maaltu kararraa isii qabe jennaan ittibaa'an jechuudha likalimati qur'aanin je'a haaya kalimaa qur'aanaa jala kana haxxii kana garte usmaanii kana jala deemeti duuba kana jala deemteeti gatamte malee wanni isii gatu hin jiru bar akkasani dubbiini yaa'ee akkasani Allah ni haqa duuba albaaxila isa baaxila ta'e ni haqa ni deemsisa ni dhabamsiisa ni haqa isa baaxila ta'e isa kijiba ta'e isa kufrummaa ta'e isa haqan ta'e duuba ni haqa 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 jechuudha. وليس مجزوما بالعطف على الجزاء ولذا أعيد لفظ الجلالة ورفع أما له ويحق الحق اللي رفع جرا أكساني بفسنين ديم ورقريتنا أتفهم فتنا وما جرا وانت كسين جرا أكساني دبين ككناتي وامحو الله الباطل الله باطلا نحقا فإذا هو زاهق فادمقه جئت فإذا هو زاهق جئ جنة دبرسيني آية إسا قرتي حقا تين كان حقني خوني غابات إلى سنسوري دوسيتي هاي عدي سنسوري إسي حيسا ياسي أبامسي سامي ها inni tokko isa sana takkaa baaxila gaa ummanni kun amma kasi dura dhaabbatu kana irratti jiru kan ni haqaadhaa mire isa sana tara lammaffaa ويحق الحق. ويحق الحق. ويحق دوبا سبتشي سدوبا. بكلمته الحق جيا. الحق. حقاني سبتشي زاكاني سبتشي سياي. بكلماته. حقاني سبتشي زاكاني سبتشي سياي. حقاني سبتشي زاكا دوبا نرقاسي سيالي وكلاك وبطل نتو دوبا رساتوري. ويحق لك حقاني سبتشي سدوبا ماليني سبتشي سدوبا ياي. بكلماته. دبوان إسات يجود سبتشي سياي. دبوان إسات مالي وحيوان إسات جنة. Firdowwan isaatiin jenna akkasiisaniin isa bachiisa yaayi. Kamaa fi sanadu zabaaniya wayadu insaanu bisharri ka ji'uu san tahaa. Jaazimaaf odon ta'in dubbiin takkanaati tahaa. Warra garii gariitu azzaahiru annahu macxuufun alaa jawaabi sharxi wahuwa yaktimii sani fakunu suquuxul waawi liljaazimi ويحقون كن مستأنفة تاتي وقيل مرفوع لا مجزوم. هاي واسقطت الواو يجود في الرسم في أغلب المصاحف القرآنية تبعا لإسقاطها هاي في اللفظ لالتقاء الساكنين، ويدل عليه إعادة اسم الجليل هاي ورفعه يحق دبين سنة بارد دبين جزمي ها بريد دوبياي ها. إنه بايا كلمات إسات وحيوان إسات ججورة تكاو قضايا إسات فردوان إسات ججورة خنوا مبوس قرآن ما في خنا حديث في خنا كسمها. إنه الله دوبا عليم الدوبي خادا بذات الصدور صاحبتكم أولي الدوبي خادا صاحبتكم أولي الدوبي خادا. وقد وفيه ويمحو في بعض المصاحب كما حكاه الكسائي. آي سنجوا ملاون أكسماني أكستها وانتي قتمتي في سخانة جنة الله حكاه الكسائي. كسائي كتابك أبابا هاي أمتوتا غرغدا وري قراء تخيس جرا تكار جيسات ور إجودان بناتي أوفو تكار جيسة دبين تكسيتها. إنه الله عليم بذات الصدور صاحبتكم أولي الدوبي غار جتشورا ونسر رخة جرتو أمتوتينا غاريتينا دبين تكسيت دوبا تكا إيمانا تكا غرتي يقيناي تكا منافق ما تكا غرتي كفر ما دوبا تكا شكيدا دبين كوني ركو قدار بدا زابب سديساي أكا دريمي دي مرتي فورت مرتين فجأة تبراتي. وهو الله الذي سسني دوبا يقبل التوبة ديبي إنسا قبل سني عن عباده غبروتي سر ديبي قبل سني غبروتي إسا غرتني خدلي دلغن كان الرا ديبي قبل سني يجول دوبا آية معاصي دلغن كان الرا غرته ديبي إساني سن قبل سني يجول مالي توبان كان جنو مالي خايون إسين الرتي ديمتو شرطي في أركان اللي نقبض جاني خرو أركانا جتشون كنا ما إبا خرو شرطين أمن تشيلين مخاي أركان جتشو خناتو كسي خرو خايو شريعة الإسلام قبلتين اتنمرة قبلم تجي خاي سن قباتون قبضو سميك اتجولين ميك جاني نمي توبتا جرا ها ما جتبا تكان توبني مؤلفة ميك جيسني فولدري خالق خنقتي جنة إفر أتى تكنيك نادي سيتين سنجل حق أنا ما وجود هاتي أفرج إتشكاي أشي بودن قدامي حديث لما في ده ما لم يقرر جي ما لم تطلع الشمس جي لما إتيده وريتي جهنتا دوره دوا مال قرد نواي تعمنتان جي بینگر نواي وجرتي أتم من ما جلس هنا قابت قصيرة ألبانا ترى باسي كوريا سأتودو جلنا ما جلا مال قوته وأنا تنتابع جل ويعفو الله سبحانه وتعالى هاي خنا ما الردبر سندوبا خنا ما الردبر سندوبا خنا ما الردبر سني خنا ما الردبر سني خطوبة بانا ما خطوبة بان خن قوتمتو قبته جاني خن قوتمتو قبته جاني خطوبة في خطوبة اللي توبة مدت اللي وان شركين تنما بدي سني عصي نزا جنة جرا. عن السيئات. آية hamtawwan irraa karra namaa dabru saniyaayi haya. ويعلم. هاي شرك قبل الإسلام اللي تهدم ما قبلها يا إسلامنا يدوم ما قبل ويعلم ما تفعلون. ويعلم ما أبو قتاي تفعلون. ولين ديمن ويعلم خبيخ سن ما تفعلون. ما تفعلون. وان سندل إدن خبيخ سن وان سندل إدن خبيخ سن خير دليدني شر دليدني مال يادني خانا شوفها بيخامر فيجازي كلا بما يستحقون أكسيتي يجوا دوبا haa galata galchaaf amma teenyatuni maal goote kitaaba goote walamaa tafaaluuna jette haa wayalamu maa wayalamu jechuudha maa yafcaluuna kajuu jira waan isaan dalagan kaju haya wayastajiibu alladhiina aamanuu. ويستجيب الذين آمنوا. Aboo gattaa'e waliin deemini gattaa'e gattaa'e wayastajiibu allaani owwaata. الذين آمنوا. Warreen amaniif ni owwaatayaayi warreen amaniif ni owwaatayaayi warreen amaniif ni owwaatayaayi warreen amane sanii ni owwaate jechuudha. Aayya aayya warreen amaneef ni owwaataa jechuudha. Warreen amaneef allaa ni owwaatayaayi warreen amanee waamilu saalihaati. وعملوا الصالحات. Garawwan dalaganii ni owwaatayaayi haayee maal jeen eh? Maf'uulun biduuni eh? Taqdiiri shay'in ee dhuguma ee dhuga waala ee dhuga waala hojii wallaahi haaya eenyu jedhu ulmaanii kana ji'i boo hormichi wallaahi jedhe haaya biduuni jee biduuni taqdiiri jee jee aboo je'e wallaahi jedhe wayastajiibu isumatti hin jiraa badhano wayastajiibu allaani owwaata eenyuf owwaata. الذين آمنوا. Warreen amanee fi duuba yaayi. وعملوا warreen الصالحات. Amanee gaarawwan carraaqaniif ni owwaata yaayi akkana mire mafuulata warreen amananii gaarawwan carraaqaniif ni owwaata yaayi maal owwaataf waan isaan irraa barbaadan san owwaatani waan isaanoo isa kadhatan san owwaatafi وقيل التقدير واستجيب لهم حذف اللام كما حذف في قوله واذا كالوا ووزنوا يخسرون فكتل او كذا تجاوز akkasanii gadi dubbiin akkasiiti isaanin owwaata du'aawwan isaanii akka kana yoo isuma kanaa'u faa'ila godhe hoo allah itti dhiisetu wastajiibu ni owwaatan alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati suni allaha fi owwaatanii istajiibu lillahi walirrasuulii bire ni owwaataniif maalin akkaataa rabbi tattahaa jeesan tahuudhan owwaataniifi haasaniin owwaataniifi haaya jechuullee dandeesse jechuudha lamaan kanaan seentee baate. ويزيدهم. استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم akkasani dubbiin kakkanaati yaayi lamaan kanaani seete seentee baate yaayi wayaziidum isaani bidabala duuba. من فضله. Tola oolinsa isarraa isaani bidabala yaayi waan isaan hin kadhatiniu jechuudha waan isaan hin kadhatiniu isaaniif tahaa mire waan isaan haqan godhatin hoo galatarra isaanin dabaluu tola itti oole eh? Akka kana duuba akka kana inni tokko akka kana gaafni kun gaafa kami gaafa kadhaati gaafa alladhiina ahnama fuula goone haaya hoggusan haaya gaafa hoo wastajibu alladhiina amanu wa amilu saalihaati allah fi owwaatan jenne waziidu min fadlihi irraa allah isaaniif dabala isaaniif ida hogguu jenne hoo xaa'aa hogguu hojjetan gaa irraa qeebaleeti itti galateessa fi mire eh? Irran dabaluu fi takkitti 10 700 dachawwan hedduun galchuu fi akkas ta'a. والكافرون. والكافرون كافرتون ياي. لهم. isaan saniif ni jira duuba. عذاب شديد. Itaataa hedduu jabaa taateetu isaaniif jira yaayi muqaabila maa zakaru lilmu'miniina fiimaa qablahu saniiti. Kaafirtoota isaaniif ni jira qixaaxa akkaan jabaataa ta'etu isaaniif jira jechuudha. Bakka waziidu min fadlihi sani muqaabila sanitti fide jechuudha. Masaaniya jennee jirraa mire akka kana.